aguma male anamni haa ayada tunjiru namoonni gurguddaan oo baay'ee dhaqaarama rabbi jala dhaabbatee caffaruu jechuun maqaa namaa attaagor ofii mitiin illee artisti kenna. By the way, daa'imni xiqqaan kun haadha ofiiti guyyaa san dhageettanii ergiteeree jennaanin hin ergine jedhe silkiyyuun qabdu jedhe akkaawuntiyyuun qabdu jedhe yeroo ammaa kana keessatti akkaawunti baankii maatiin kee dhabuu jechuun hagam akka ati rakkoo rakkataa taate hubachuu danda'uu qabne jechuun sinii gala miti. So kanaaf mucaa kana yoo gale waan itti galuun qabu waan afuur itti baafatuun qabu dalagachuuf immootuu fayyaa hin qabu sinii gala miti. Kanatu nama gaddisa osoo ilmoo haftaamii ta'e rakkoo miti osoo bakka itti galuu qabaate rakkoo miti osoo mana qabaate osoo mala qabaate rakkoo miti bara. Rabbi sirra fide jetteeni maatii keetitti gali jettaan tole tole jetteeni illee isin rakkiftu dhiifta jechuudha. Ani mucaa kana bakkeen itti onneen tiyyana cabde isa dhugaa rabbi bakka harmeen isaa bilbila qabaachuu dhabuun mala. Itoophiyaa keessa amma maatiin hundi mataa mataatti bilbila qaba. Nama haadhaaf abbaan isaa akkaawuntii baankii hin qabne. Akkaawuntii baankii hin qabne hagam akka rakkoo keessa jira maatii harka qalleessa ta'e achuma irraa tilmaame jechuudha. Isin gala miti. So kanaaf abbaan rabbiin isin laaffise fayyaan ergisa. Atiin har'a miila qabdu boru dhabuun mala akkuma isaa kana kunoo naafan dhalanne qomaaxaan dhalanne mucaan kun baatii dura nama fayyaa guutuu qabu ramadaana keessa nama akkuma keenna fiigaa ture si galee miti har'a kunoo miilan qabu jechuudha si galee hin beekamu bo. Yookiin an harka dhabuu danda'a miila dhabuu danda'a yookiin mubaarakiin ta'uu danda'a yookiin abdii ta'uu danda'a yookiin makii yookiin munir yookiin abdii yookiin nama 2800 jiru kara keessa jechuudha. Mungkin ija dhabuu malla mungkin gura dhabuu malla isini galee miti. Kanaaf waan rabbi namarra kaayu hin beekan isini galee miti. Bazii aangal taradu wallaahi ani yoo mucayyoo wayii ta'a gidee guyyaa tokko mana shaayititti anumaan shaayii dhuguuf ol deemu. Yuutuubiin shaqqalatti dhufte jettee na arrabite tagaaf kaanii asli rabbii rasuulii jedhi kootu viidiyoo na waraabinaan jettee na kadhatte beekas ni gale miti. Namni jaalateetiin viidiyoo nama dur dhaabbatee kadhatu si ni gale jaalatee miti. Rakkoon bakka hin taane nama dhaabdi si ni gale miti. Rakkoon akka hin taane nama gooti. Soo kanaaf karaa kanaan hubadhaa fi obboleessa keenya kakaleessa guutuu ture akkuma keessan miilan deemee xiyyaaraan osoo hin ta'in. Karaa kana baraha Sumaalee kana qaxxaamuree, Bahaara qaxxaamuree, Yaman qaxxaamuree, Gaara Marbaa kana qaxxaamuree, Sahaaraa Su'uudii kana qaxxaamuree, Dirree Makkaatti naannoo Dirree Makkaa kanatti yoo dogoruu baadhe miila ofii lamaan dhabee jechuudha. Haga karaan kun fagaatu laale. Miila rabbi isaa kenneen karaa hagana dheeratu deeme osoo milkaa'in waan deemeef hin argatin miila ofii lamaan dhabee jechuudha. Kun garaa isin haa nyaatu. Waan dandeettaniin obboleessa keenya bira dhaabbadha. Ijoolleen keenya mootu kaamaara formatanii wal waraanaa jirtan illee wal waraanu dhiisa. Kun riyaadiin keessa namni gabbaa'ee ogaa dadhabe shorxaan akkatti mana manarra deemte sa'a ammaa kana nama guuraa jirti. Biyya keessaniif qabsaa yoo barbaaddan gala amaarri Gondariin jirti. Sinii galee miti waan akkasillee dhiisa yoo qabamtan galuun hin jiru. Ijoollee warra qabameen rakkanne. Pilis ijoolleen keenya ijoolleen suudii kun ofiin dararina. Namas hin dararina. Haadha abbaa keessanillee dararina. Kaayyoo biyyaa baataniif beeka. Kun amma viidiyoo amma ammaa asirratti ergaa jiran. Naannoo mucaawwannoo jedhaniin dalagu eenyu Akmal. Naannoo Akmal fa'aa dalagan. Yanaa diriyyaa natti fakkaate. I don't know. Karaa riyaadii kana jechuudha. Dubartiin kun akkatti shiita orarattee fiigaa jirti shorxaa jala. Kun viidiyoo amma namni wayii natti erge. Laala amma dubartii shorxaa jalaa fiigaa jirtu laala riyaadiin keessa jechuudha. Sinii galee miti kun amma kun amma iyyaa isa horii kanaaf biyya keetii qabsaa'uu barbaaddaa barbaaddu galii abaawootti makame barbaaddu galii waraana abiyyiitti makame barbaaddu galii faannootti makame wanni biyya namaa keessatti an oromoo abukaatoo oromoo taate jireenya ofitti hadheessituuf miskiina haadha abbaa jiru itti hadheessituuf hin jiru jechuudha. Oromiyaan kan jirtu manfuuhaa miti riyaadii miti achi Itoophiyaa keessa jirti. Sinigalee bazii aangal taradu wal waraansi kunillee haa dhaabatu ajandaa jiruufi miti akkuma lubbuun nama baay'ee waan rarra'aa jirtuufi kanuma nama wal loluu dhiisa jechuudhumaafi amma meekara gargaarsatti dabarraa mee nama 10 ka 10,000. Yeroodha kun.
rakkadde baka inuma rakkadde sinjere ta saqa yame an furdinni ti yakuna gana munda amma bay waye ma furdinna baka waye wa kassi goda minamina waye kanani di se bar ma romantiki amnam nega kan kojala tunjir ni di se am tila abba manaki ya woli no so romantiki madana nena titola romantiki saat ma diddam ya furgara sire fi gudamne itti dinne jira romantiki ma jeccu har kuma kan ofurra marsu magari garin fatima ma don gari har ko furra marse kan benne tuyir har kuma kan gaba sar gida har ka ta kofurra marsan himbe ko katti akana furra marsani ka ni tini azor sani hidi tan akana akka guli dufan himbe ko gaf kam gafazin ulfa zorsisa gafazin ulfa bebi shawri dan san guya san zorsisa ulfa woli nge ulfa garaba so fimo isi zorsisa yir amar romantik gida la gara gafi da bar kunin yana mama don gari gari tun ille kama jireni jala badde tu yu bulti sera jireni jala badde amma raggata ngara mama do di tabta goda shamarre mama do raggati jati gara hinir to angara hinir eh gara hinir ira radu badde jati kuno tun ille miskin jati mal ta tela da mola keti wa ta ebo wa afur rakin na gabda rakin ne ke sanje chu da wore dira rakin sin kabda to ko yo jirate mal inni gafa jal qaba duranin jalatto harka zure ke sagate lubbu male wa madada te dawalo mi se jini sa lubbu gize te dawale lubbu gize sagale ka lubbu he gize te dawale da be lubbu maltate harka zure ke sagate gize gel ga bajalat lubbu la lubbu male wa mbira wa ta kanjedo nga fa kan je sadif afur ga yani je la ma ga yani acci gara galida as gara galida acci debi acci fude mananga yata siira si si undemna kailafa si mazari be kaza kas si kesuma hoy tingalu heda si makan garam hijjiram lubura gara si itijjiram makan be ko hadda gafa dura lubuda be hadda makai si imbe ko serna godi kafi gafa kan ilmu dalti gafa ilmu dalte enun tati namitti namiti aja kana mati bijeriti namiti sen nange sukano sinjan mal gati kalitin anka yer akuma lubbu da njal kam danin lubbu da yoto murta marako kam dubarti da fi daimni tok daimni dubarti da fi daimni tok daima kanke guya hunda karamella bitte ka galtu fi yota te yoro mo hunda karamella bas bitte sirra barbad harkas ilala jechu dubartin ille akas jecha gafa duraati gari yetun san sirrafeti gafa duranin jalatu password di surre ofi fudetti ken gafa jalga bajalat password di silki password di surre ofi fudetti ken naichu gafa chi fude mananga password di rade fata password di bana rade fatten bala tokko gafa duranin jalatte password di matti ken ta yojin sin amanne kana nya teten ifto hademto harata kayela sagali yo sinjala ne yo sin sin amanin namni si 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 namuma kan kese namanin si namuma kan kese aj sijalatte sin amanin password di silke kan kete dikane de sin aman to bole sakiya ba fatu yadi na ba hatto tane nyumma kan kese amante yumma kan kese amante sijalatte gute adunya ramalta tiat tabulti barbadu sukkar mammi gidan san illa yotat hada jolle la masadi illa yotat gutte ye chud hadem tu itidifte tanamu ma kan kese kama jite sirate bar namiti qaliti si entalo ebeliye maqas odoma wa maqas odoma no sosi mana kese jirat maqas maqas odoma wa sosi mana kese jirat izi mana kese nyirtu enu tudike nare dirqama la faqa udaba dirqama la faqa taichu kana niima dubarti beegun sirati dirqama onna sinjedu fal niima dubarti da fudu undurati isin anaf malfa malfa isin anaf hati manatiyatun anaf mali sirasi yachu mali ana malfa na tawu qabti ana malfa isin jirenya ke kesa di qoda kami qabti shora kami qabti sammu kesa ti gadi fagesi de yadu qabta
gaafa isii dhaawwan lolte akka nama meeshaa kan kee dhoffatuutti surree kan kee dhoffatuutti dhoffachuu qabdaa jechuun gaafa isii dhaawwan dhabde dhoffachuu qabda. Hiriyyaan kan keetiif hiriyyaan kan kee isiif si walitti araarsuun sheemiidha obboleessa koo wallaahi sheemiidha. Akka nama qaama kan kee kasaalaa dhoffatuutti dhoffachuu qabda gaafa haadha manaa teetiin wal dhabde. Manni si haa araarsu sireen si haa araarsitu qilleensi akkas hin seenne akka namni si hin dhageenye. Hiriyyaan dandeeti hiriyyaan dandee hiriyyaa teeti hiriyyaan dandee kophaa jireenya kan kee laayivii kan kee kophaa baatee hiriyyaa kan keetitti akkas taate maalii taate qilleensi si seenuu malee harka harka jechuu malee akka nama woxii distii keessaa harkaan callafee harka harka jechuu malee jireenyi biraa hin jirtu laayiviin biraa hin jiru. Kanaaf yaaduun isin irratti dirqama guddaa ta'a dirqama guddaa siif hin taane haati mana tantee tun. Karaa isii hin miine karaa isii hin baddalle yoo addaan baate atis jireenya bareedaa jiraatta. Osoo haati manaa danteetiif ilmoon kan kee bakka birooti rakkatu tabiraatii fuudhuuf rakkachuu haadha manaa qaba bar tatuun bakkatti udaantu boolla udaaniin qabdu inni ammoo sadaf lammaffaa fuudhuuf yaada. Tuunuu siree akkaan qabdu sireen isaa galgala gisee irra gaciisanii jedhan qiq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 
أبليس يا تدراني تي ولي نصري أكا قال فدو منا كيساتي إيفا منا كيسا إيفا بريدة قال فدو تدراني وشاما يبساتي تدراني نفجر أني أبو شاما يبساتي تدراني نفجر أبو شاركي أكا القالم سي وان راجي جيرتون قبضو القالم سي تقو مفاو سوفو أبو تنمي تي مال كيسا يرتي كرسي نساتي كان نوتي كنا ماجر جيران نقبضو خاصي تو جيران نقب نيبر مال فوزا ستي كنيتي سيتو جيران نقم نيبر جزاي تروشو غوتي وانا تي تيرا اون تو يادي بار وانا تي تين قدبر تو يادي جزاي بودين هو جاتا تي وانا تي تين تي هات تو يادي بار اتي مانا كي سجرين نيان كافا هين قم نسي مال فوتا سي كنتي هارما في كوتا واتي غوتي سي كنتي ماما فون في را كوتا واتي غوتي سي كنتي اتو جيران نمانا كي سان قبدو غاو في جيران نمانا كي سان قم نسي مال فوتا نتي كنتي يتي ما في يانني وصو في كوشينا بكا سان كي سجراتي مال غوتا kana yaadun sirratti dirqama rarraafatte bichaadhaafi intala soqu kasire akka hin qabne kabulti akka hin qabne kajiru akka hin qabne intala bichaa sirra jiraaf fuudhu yaadu bichaa sontaane gaafa fuudhe maaltu na barbaachisa maal godhuu qaba maal dhiisuu qaba think your mind my brother sammuu kan kee yaadi ilmoo dhalchuun duratti gaafa ilmoo dhalte an haadhaayyuu waan horadhuu ilmoo risqii rabbiitii dha baram ilmoo risqii rabbiitii risqii rabbiitiin guddatti ilmoon ilmoo risqii rabbiitiin guddatti ilmoon kankee huddu qullaa karaa gubbaa oola gizee asiin shaamii shurraa baga dhuffate garaa yalaa waan uffatu hin qabu mana barumsaa yoo dhaqee galee uffata jijjiiratu hin qabu hayi ilmoon kankee gammachuu sira keessattuu ijoollee yeroo ammaa gammachuu feeti sammuu firii feeti ishi sinjettu baadiyaa biyya kennaa keessatti ishi sinjettu ijoolleen kan hindoon biyya ormaa dhiisiti jechuun gammachuu feeti wantoota garagaraa feeti fee ijoolleen risqii guddatti ni dhalcha waan nyaattu hin qabdu ijoolleen waan uffata.